caamsaa 20 bara 2025 lilmeedhaan waraanamee ajjeefame. Mana hidhaa Ameerikaa doola Indiyaanaa ni beeyta. Eegumsisaa akkaan hamaa. Chicago irraa makiinaadhaan deemiinsa zaatakkaati. Chicagoon doola Illinois keessa jiraattuusi daangaa Indiyaanaa irra waan jirtuuf magaalaa beekamtuu waan taateef tilmaamni fageenya achii saniif magaalaa Chicagootiin fudhatame. Manni hidhaa kun haalaan beekamaadha, umrii dheertuu qaba. Nama as keessa jiru 19 keessa irra hedduun isaanii warra yeroo dheertuudhaaf hidhame. Nama gara waggaa 35 faa hidhamee as keessa jirutu jira. Gariin ka umrii guutuun itti murteessiteetu jira. Gari ammoo haduuti itti murteessitee guyyaa du'a isaa eeggachuu jirutu jira. Yakka gurguddaa dalaguudhaanii as keessatti hidhaman. Yakka afaaniinillee dubbachuun namatti ulfaatuutu dalagame. Jarri 12 kun warra duutitti murteessitee guyyaa du'a isaanii eeggachuu jiran keessaa. These are the 12 gentlemen that are on death row, and it shows their cell location so that staff never have to question where they're at. No staff members are allowed on the unit when the offenders are out. Maqaan isaanii goolloo isaanii wajjin barreeffamee jira. Guyyaa tokko yoom akka du'an za'aa wajjin itti himama. Benjamin Richi warra duutii itti murteessite keessaa. Benjamin Richi bara 2 hidhame. Duutii kan itti murteessite immoo bara 2 Benjamin Richi boolisa ajjeese. Yakka biraa dalageetii osoo adabbii isaa hin fixatin yeroon itti murteessite osoo hin dhumin dhiifamaan bahe. Mana hidhaatii bahee osoo jiruutii yakka biraa dalage. Waa'ila isaa wajjin qawwee fudhatanii makiinaa namaa dhaabsisanii goommaa irraa hiikkatanii saamaa turan. Goommaa hiikkamu kana yookaan golollee makiina irraa hiikkamtu makiinaa saahiba isaa irratti fe'aa turanii makiinaan saahiba isaa guguuttamtu makiinaa guddoo waan isaan barbaachisuuf makiinaa fuudhuuf deeme. Akkuma fiigutti osoo dhufu jiru boolisa karaa irratti arge. Hanga ayyamuumuun fi ol makiinaa osoo ofu jiruuti boolisni isa arga. Boolisa isa argu kana qawwee baafatee hogguu lamatti dhukaase. Hanga oduu irratti arkutti boolisni sun du'uu hin beekne. Mana isaatti galee ni rafee ni bule. Ganama hogguu ka'u manni isaa boolisaan marfamee jira. Akkuma fiilmii irratti yeroo garii agarruutti manni isaa akkanatti hidhamee boolisni marsee jira. Benjamin Richi ammaas boolisa itti dhukaasa sila. Garuu yeroo san qawween isa bira hin jirtu. Hireen inni qabu qabamuu qofa. Ni qabamee mana hidhaatti darbame. Benjamin Richi nama hidhaadhaan maluu jeete amana. Ijoollummaarraa eegalee booddeensaa mana hidhaa akka taatu ni beeka. Fiilmii mana hidhaa wajjin wal qabatuu daawwachaa guddate. Benjamin Richi dalagarraa hogguu ari'ame dalagaa biraan argatu. Kafaltii isarra jirtu kafaluu hin danda'u. Saniifuu wanni inni godhu qawwee fudhatee gabbee saamiinsa irratti bobba'a. Because I'm the kind of guy, if I get fired from a job and I can't find a job, I'll do it the legal way, try to get a job, and I can't find a job, and I can't pay my bills, I'll go get a gun and I'll pay my bills. And I won't think nothing about it. It won't bother me at all. Benjamin Richi osuma mana hidhaa kana keessa jiruuti intala biyya England takka wajjin wal bare. Penpaliin. Garuu fuudhuudhaaf hiree hin qabu. Asuma keessa taa'ee jaartii isaa tadulloomtu laala. Benjamin Richi guyyaan isaa gahee caamsaa 20 bara 2025 lilmeedhaan diramee ajjeefame. Mana hidhaa kana keessatti hundi akkuma yakkasaatti garee gareedhaan jira. Gareen hundi bakka kophaa jirti. Gareen as jirtu tun garee yakka gurguddaa dalaguudhaan beekamtu. Akka malee eeggamti gareen tun. Waa'een isaanii akkanatti galmaa'ee ta'a. Eenyu maaliif dhufee maal balleessee dhufee maaliif dhufanii akkamitti dhufanii maal dalagaa turanii maali haalli isaanii yakki isaanii maali hundi galmaa'eeti ta'a. Wanni kun godhamuu fi dogongorri akka uumamneef nama gariitu yakka ifumaaf walirratti dalagee achi keessa jirutu jira. Jara lamaan san waliin fudhanii gabbahuun faan akka hin mudanneef jecha odeeffannoon isaanii wajjin wal qabattu hundinuu barreeffamtee as keessa teessi. Garee biraa immoo guyyatti za'a 23 itti qollofama. Za'a takkitti gad ba'an san keessatti akka malee eeggaman. Ronald L. Sanford umriin isaa 38. Ronald L. Sanford warra akkasitti eeggaman keessaa tokko. Addunyaarra yakki akkanaan hin jiru. Yeroo takkatti
nama lama ajjeese. Sanuu umrii isaa 13tti. Gaafa umriin isaa 13 nama lama ajjeese. Gaafa umriin isaa 15 mana hidhaatti darbame. Gaafa mana hidhaa kana seenuu waggaa 170tu itti murame. Ronald L. Sanford saahiba isaa wajjin ta'anii sagantaa takka deemuudhaaf ka'an. Maallaqa garuu hin qaban. Wanni isaan mala baafatanii ganda namaa dhaqanii citaa haamanii maallaqa fudhachuudha. Ni dhaqanii mana dhadhaa'anii ol seenanii citaa haamneeti maallaqa fudhannaa jennaan warri manaa immoo citaan isaanii akka haamamuun feene ni didan. Ronald L. Sanford fi saahibni isaa mana biraa dhaquu osoo danda'anii mana biraa osoo hin dhaqin ol seenanii beera lama gurguddaa ableedhaan diddiranii ajjeesan. Garuu mana san keessaa wanni isaan argatan $5 qofa. $5 qofaaf jireenyi isaa mana hidhaate. Double homicide. So I committed a double homicide at the age of 13 years old. At the age of 15, my case had ran its course through the court, and I was sitting here to this prison in 1989. Double homicide Yes, sir. at the age of 13. 13, yes, sir. Ronald L. Sanford mana hidhaa kana keessatti jireenya isaa dabarsuun akka hiriyaa isaatti barachuu dhabuun itti dhaga'ama. Akka hiriyaa isaatti makiinaa of hin beeku. Xayyaaraan hin deemne. Akka hiriyoota isaatti hin baranne. Umrii isaa harka caaluu manuma hidhaa keessatti fixe. It's tragic, to say the least, and it is very young. Absolutely, it's unheard of. You know. Guyyaa tokko garuu hidhaan irraa hirrifamtee mana kanaa bahe. Ronald Sanford mana hidhaa kana keessatti dookumentariin waa'ee isaa yookaan waa'ee mana hidhaa kanaa ogguu dalagamtu seenaa isaa ibse. Umrii 13tti yakka dalaguu isaatii fi umrii 15tti hidhamuu isaa. Mana hidhaa kanarraa akka bahuuf mallattoon bakka adda addaatti walitti guuramtee namni iyyannaa dhiyeessuudhaan hagayyaa bara 2024 hidhaan irraa hirrifamtee mana hidhaatii bahe. Yeroo ammaan tana bilisa ta'ee jira. Paul Magnus haadha warraatii fi ijoollee isaa dubaraa xixiqqoo 2 ajjeesuudhaan duutiitti murtooyte. Paul Magnus mana hidhaa kana keessatti amalli addaa inni qabu mana isaa qulqulleessuudha. Manni isaa yookaan golloon isaa warra biraatirraa adda. Wanni kanaaf sababa ta'e inni akka nama biraatti kitaaban dubbisu waa hin barreessu. Kanaaf yeroo isaa kan dabarsu mana isaa babbareechuudhaan golloon isaa qulqullina qabdi jechuudha. Kan biraa wanni adda isa godhu akka warra biraatti guyyaa guutuu mana hidhaa keessaa osoo hin baaniin oolu. Dhukkuba sukkaraa waan qabuuf guyyuu hospitaala dhaqee deebi'a. Guyyaa tokko ajjeesuun waan hin oolle taatullee ni kunuunsan. Dhukkuba sukkaaraa qabaachuunsaa isaaf waan gaarii akka ta'e dubbata. Yeroo hunda gabbahee hospitaala dhaqee namaa waa wal arguuf tun isaaf gammachuudha. Namni mana hidhaa kana keessa jiru akkuma sadarkaan yakkasaa wal caaluun gariin bakka mana hidhaa isaatii bahee akka nama dalagaa bobba'utti achuma keessa bobba'ee kagaluutu jira. Rick Parrish as keessatti dalagata. Rick Parrish amajjii 1975 mana hidhaa kana keessa seene. Bara 1976 as keessatti dalagaa eegale. Gaafa umriin isaa 29 yookaan 30 yakka dalagee as seene. Ammaan tana garuu gara dullumaatti deemu jira. Rick Parrish saamichaan hidhame. Wanni addaa tan mana hidhaa Ameerikaa tana keessa jirtu namni tokko duutii itti murtooyte osoo duutii itti murtooyte san hojiirran oollee turuutu mala. Hanga waggaa 20 illee turuutu mala. Jaallabbii hojii wal qabatee yigbaanyi kajaaniin jechuudha. Warra akkasitti turan keessaa tokko James Harrison garee warra duutii itti murtooyte keessaa beeti jira. Ajjechaa jalaa bahuun lubbuudhaan mana hidhaa keessa akka turu isa godhee jira. Adabbii waggaa 150tu itti murame. Yeroo ammaa umriin isaa 62. James Harrison mana hidhaa kana keessatti akka du'u ni beeka. Garuu yoo xiqqaatee umriidhaan turuuf abdii waan qabuuf beelarraa boqa kawayyaa akkuma ja'an sanii du'arra kana isaaf wayya. Akka as keessatti du'u osuma beeku garuu guyyaa du'aan hin beekneef hanga guyyaan isaa ga'utti nagayaan jiraata. As keessatti akka du'u beekullee garuu lilmeedhaan waraanamee akkana ajjeefamne ni beeka. Mana hidhaa keessa bilisummaan hin jirtu. Namni murtii mataa isaatiin deemu hin jiru. Waan godhu qabu namatu murteessaaf. Yeroo nyaachuu qabu kan biraatu murtii itti dabarsa.
Yoom akka rafuu qabu, yoom akka ka'uu qabu, yoom akka nyaachuu qabu namaatu murteessaaf. Wanni hundi waan murtaa'eetu hojiirra oola. Akkuma saree abbaan haada itti hidhee gabbaasee oliin deebi'utti kan hidhame baasanii ol deebisan. Golloo xiqqoo takka keessa ol seensisanii hulaatti qollafan. Sanbooda haadarraa eegan. Kanuma jireenyi isaa. Hidhamtoonni hedduun ganama hirriibaanii kaafamanii sanbooda faxarni kan namaaf. Faxara sanuu waan dhufeef nyaata malee filachuun hin jirtu. Bakki itti nyaatan, bakki rafan, bakki oolan. Bakkuma takka. Akkuma sadarkaa yakkaa garagaraatti achi keessatti kan baratuutu jira, kan dalagatuutu jira. Kan ammoo bakka itti hidhame san keessaa hin sossooneetu jira. Guyyatti daqiiqaa 60 malee. Waanuma fedhees ta'u sadarkaan yakkaatis wal caalu wanni takka ta'e irratti walii galaniitu jira. Yeroon maneedhaa keessa jirtu suuta deemti. Achi keessa taa'ee jaartii isaa yaaduutu jira. Achi keessa taa'ee ilmaan yaaduutu jira. Waahellan yaaduutu jira. Waan waahellan waliin dabarsan. Jireenya alaa san yaaduutu jira. Dhiiroo jireenya sanitti niin deebi'anis gaafii nama hedduuti. Mana hidhaa jechuun dallaa fi sibiila qofa. Manni hidhaa bakka murtiin dabartee itti yaadatamtu. Manni hidhaa bakka dogongorrii dalagan keessatti yaadatamu. Mana hidhaa keessa abdiitu jira, abdii kutachuutu jira. Abdii kutachuu fi abdii qabaachuun bakka itti walitti laaqamte. Ati hoo waa'ee mana hidhaa maal yaadda? Komentii irratti nuuf barreessi. Suursaga kana yoo jaalatte sheer godhii nama biraatiin gahi. Nagaan jiraadhu.